Kaa ijoollee achi hay kaa achi ijoollee sani kai achi deemaa achi jaa jira kai lafa. بسم الله الرحمن الرحيم. Ayyee. نزل عليه وحيه. Usaa usaamee nurraa gaha. Bareechinee gateessifnee oofnatii bareechi ilaali. Usaa usaa nurraa. Osaat. Mee maal jetta? نزل Nazala alayhi waxyu. نزل عليه الوحي. Beeksisni duuba dhokataa ta'e isarratti ni bu'ee duuba. وعمره Haala yeroon jiru isaa tan addunyaarra jiraate. 40 سنة. Gama amataati 40 ta'een duuba. وهاجر. Hayyee akkasee dubbiin kakkanaati yaa'ee. Wahaajara duuba ni godaane duuba. بعد 13 بعد 13. بعد 13. Bada 13 fi ashara illee ni jira quraanni. Shiin kana suknaa godhuuf hin asbatti illee qaba. Arabiyyaan quraana. Hayyee ni godaane duuba. Eegaa mata 13ti. Eega 13ti godaane duuba. عاما. Gama baraati gama baraati gama baraati. Lakkaawama kanaatu bara jechuu 13 kun. Gama baraati gama mataati eega duuba 13 godaane yaa'ee. من بعثته. Hayya 13 kun ergamiinsa isarraa tani taate yaa'ee. إلى المدينة. Ila almadiinati gara biyya madiinatti godaanu isarraa tani taate yaa'ee. وبقي. Wabaqiya ni hafe duuba. فيها. Biyya madiinaa keessatti ni hafe ni jiraate duuba. 10 سنين. Amata 10 jiraate amata 10 jiraate yaa'ee. وعمره. Yeroon isaa kan addunyaa tanarra jiraate duuba. 63. 63 godhi amma. 63. 63 duuba. سنة. 63 jette gaay. 63. Nuti lakkoofsa guddaa kana dura dursina. Oguu waa lakkaa'uun uummanni ajamaa cuftinuu kana jedhan namni araban ta'e. Hayyee Sumaalee duraan hin shakkallee Sumaaleelleen akkana taate. Hayyee nama sun kijiba dura kaa'e. Akkuma keessa inni lakkoonne jedhan ajam karuma tokko jedhan. Wa umru umriin isaa 63 63 12 13 14 16 laal 16 akkana 21 200 3 300 ba'a. Bora. Awwaati gadi ilaalu sekondi. ومات. Akkana dubbi. Haaya. Wamaata fil madiina. ومات في المدينة. Biyya madiinaa keessatti du'e yaa'ee akkas yaa'ee. حق الله. Akkas yaa'ee. Nabiyyi iqra'iini gonfate jennee nabiyyummaa fi rasuulummaan takkuma jenne. Ammas rasuulummaa ayyul muddassiruuni jenne. Akkasii walumatti tokkuma jenneeti haasofna bifa sani. Akeekkadhu yaa'ee haqqullaahi ala libaadi. حق الله على العباد. هذا حق الله على العباد. Kun haqa Allaati duuba. Kan gabroota irratti ta'e bakki duuba inni itti qoratamu yaa'ee. سؤال. Gaafeedha duuba. لماذا خلقنا الله. Mee maalumaaf jecha Allah nu uume duuba. جواب. Deebisaadha yaa'ee. خلقنا الله. Allah nu uume duuba. لنعبده. Nuti akka isa gabbarruuf jecha nu uume. ولا نشرك به. Nuti akka isatti hin sharrasiifneef jecha nu uume duuba. شيئا. Shi'an min alilaahi takka shi'an jechuun min alashiyaa'i. Waa tokkollee akka isatti hin sharrasiifne jechuuf nu uume. Takka ishee tokko kan ilaaharraa ta'e akka duuba isatti hin idaaneef jecha nu uume yaa'ee. والدليل قول. Kana kan baanna jedhe be'am. Nu warra toohidaa kana baanna. Rabbi warra toohidaa isa rabbi nu haa godhu. Haa akkuma jedhame rabbi nu haa godhu isa san baanna jechuudha. Warra rabbi tokkichoomsu kana baanna. Muslima kana baan, mu'mina kana baan akka kana. Kana kan ta'in hoo maaliif hoo? Warra ibiddaa san ka shaqaa'ummaa itti jabate walaqad zara'naa li jahannama jee. Nuti jahannamiif uumnee facaafnee ay kasiiran min aljinni wal insi lahum quluubun laa yafqahuuna biha hadiisa quraana isiin hin fahamne walahum a'yunun laa yubsiruuna biha haqa jiru isiin laalanii ittiin hin qajeelan walahum jechuudha duuba azaanuun laa yasma'uuna biha hadiisa fi qur'aanan caqasan ulaa'ika kal an'aami bal hum adallu wa ulaa'ika humul gaafiluuna yaa'ee. Mughaffaloota jechuun jara kun wahuma takka bar hoffaa namaati duuba. Haaya waddaliilu warra tooydaa kana baana warra saadaa kana baana waddaliilu daliil amma ladina su'iduu kajuu kana baana akka kan shakuu odon ta'in waddaliilu daliilli duuba shakiyyuuna sa'iidun ka jennu sanirraa sa'iidii baana waddaliilu daliilli qawluhu ta'aalaa jecha Allaati Allaan sun haala ol fuudhamaa ta'e yaa'ee. وما خلقت الجن Jinni mu'mina taate fi duuba. والإنس Hayyee nama mu'mina ta'e illee ani waan uumne duuba. إلا Ammoo nuriida bil khusuusu jedhan yaa'e bidaliili al-adillati al-ukhraa yaa'e kana goone seedha duuba. آية ولذلك خلقهم جه خلق على السعادة للسعادة وخلق على الشقاوة للشقاوة وخلق الفرقة للفرقة وخلق المجوسية للمجوسية للمجوس خنا وخرج اليهود لليهودية والنصارى للنصارية دبين والخوارج للخروجية والقدرية للقدر لنفي القدرية دبين ككنات ربي جاجر دبين ككنات إلا ليعبدون إلا ليعبدون Akkana gabbaranii malee waan uumne duuba. Akkana gabbaranii malee waan uumne. Warra saadaa kana akkana gabbaranii malee waan uumne. Takkaa'u akkana beekanii malee. Takkaa'u akkana tokkichoomsanii malee. Ani waan uumne duuba yaa'ee. وقال Azzaariyaati, azzaariyaati, azzaariyaatu. Achi keessatti argamti waqaala. وقال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد ergamaan Allah ni jedhe jedhe حق الله ergamaan Allah ni jedhe haqullaahi ni Allah duuba على العباد gabroota irratti duuba أن يعبدوه isaan isa gabbaruudha duuba ولا يشركوا به Allaatti sharrasiisuu dhabuudha duuba شيئا watakkallee Allaatti sharrasiisuu dhabuudha yaa'ee سؤال gaafiidha duuba ما هي العبادة maalee duuba gabbara jechuun maali jedhame yoo seename gaafin جواب deebisaadha duuba العبادة gabbara jechuun kun duuba اسم جامع gaayatul khudu'i wattazalluli jaayyaay honga rabbiif xiqqeessuu ka jedhan kana honga khaaliqaa xiqqeessuu ka jennu kana haadha haqiiqatu lugawiyyaa jennaan وأما حقيقة الشرعية العبادة اسم جامع اسم جامع gabbara jechuun maqaa walitti qabataa ta'e duuba لما يحبه الله waan allaa jaalatu maqaa wali qabataa ta'e yaa'i من الأقوال wanni allaa jaalatu suni jechawwan irraa haala taateen jechawwan irraa haala taateen wantoon baan amma itti jirru kunuu isa gaa'ee والأفعال walaa fa'aali jechuudha hojiilee qaamaan hojjetamturraa haala taateen yaa'ee. كالدعاء Kanamicha miti masi tan qalbitti guduunfatan irra haala taate yaa'ee. والصلاة Ka du'aa iji amman eegaluu deema malee ka biraatiin itti ida'echetti. Ka du'aa akka kadhaafaa duuba والصلاة akka kadhatuufaa jeeyyaay akka yaammatuufaadha yaay Khaaliquma kadhatta isuma yaammatta isa biraa ittiin ida'atu duuba yaa'ee. والصلاة Yaa Rasuulallah fadiinaa kallee hin jettu yaasaniitu rakkoo qaba. Hin jettu hin jettu haala inni gartee jirutti yoo dubbiftee waa gaafatte numa dandeessa. Wasalaati akka salaataa faa duuba. والخشوع Walkhushuu'in jechuudha. Akka duuba jechuudha. Khaaliqa laafuufaadha, Khaaliqa laafuufaadha, takka Khaaliqa sodaatuufaadha yaa'ee. وغير ذلك. Akka waa maskuurii san hin ta'ini faayaa. قال الله Iddoo ammaan dura dubbataa turreerra. Qaala Allahu ta'ala, Allaani jallaan sun haala ol fuudhamaa ta'e yaa'ee. قل. Jedhee Muhammadu. إن صلاتي. Salaanni koo duuba, salaanni ani salaatu duuba, takkaa'u kadhas ni jenna, kadhaan ani kadhadhu duuba yaa'ee. ونسكي. Gabbarri kootiif duuba, gabbarri ani Rabbi gabbarus yaa'i, inni kunis akkana yaa'i, takkaa'u ونسكي keessatti yaa'i, qalmi kiyyas yaa'i, kunis akkatti seena lamaan yaa'i. ومحياي. Jiruun tiyya duuba, jirummaan tiyyaa'u yaa'i. ومماتي. Duuti tiyyasi, duuti tiyyasi, duuti tiyyasi. لله. Allahumaa fi akka godhamaadha duuba. رب العالمين. Kana cufaa isumaatu harkaa qaba. رب العالمين, Allahan suni murabbii jechuudha aalama sadiini, takka kan kalqii cufa ni'imaa isaatiin suuta suutan guddisaa ka ta'e, takka maalika umuura yaa'i, aalama sadeenii kan ta'e, takka kan kalqii cufaa kan ta'e yaa'i. الأنعام. Suurat al-An'aam seentii ilaallatta. وقال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد, ergamaan Allah ni jeejee yaa'ee. قال الله تعالى. Allah ni jaallaan sun haala ol fuudhamaa ta'een duuba. وما تقرب. وما تقرب, waan dhiyaanne yaa'i. إلي. Gara kiyyatti waan dhiyaanne duuba. عبدي. Gabrichi koo gara kiyyatti waan dhiyaanne yaa'i. بشيء. Gabrichi koo gara kiyyatti waan dhiyaanne yaa'i. Gabrichi koo gara kiyyatti waan dhiyaanne yaa'i. Akkuma san gabrittiin tiyyalleen duuba gama kiyyatti waan dhiyaanne yaa'i. بشيء. بفعل شيء jechuu waan tokko hojjetuudhaan, waan tokko hojjetuudhaan, waan tokko hojjetuudhaan yaa'i. أحب إلي. Gaari waan tokko hojjetuudhaan yaa'i. أحب. أحب. Irra jaalatamaa kan ta'e شيء suni duuba. إلي. Gara kiyyatti irra jaalatamaa kan ta'e duuba. مما افترضته. Waan من أداء ما افترضته goota yaa'i. Waan ani isarratti fardii godhe geessurra duuba. Waan ani fardii godhe geessurra عليه. عليه. Gabricha san irratti, takka gabrittii tiyya irratti waan ani duuba fardii godhe geessurra duuba. Wantummaan takka illeen gama Khaaliqaa tan nama dhiyeessitu hin jirtu, sadarkaa ol aanatti kan nama dhiyeessu maal? Waan Rabbiin fardii godhe dalaguu kana. Isa kana dubbiyyaay, qaraatii tanas duuba, barsiisuu tanas duuba, waayyuu salaata fi waayyuu maawuyaa. Jammaa wajjin deemta, gama addaan hin deemta, addaan baatee hin deemtu. Akkasii dubbii akeekkattee deemta yaa'ee. رواه البخاري. Ay, akkam jeen. Gaara salawaati rasuuli jeeti ofe sadaqallee jee. Ay, nama gartee ka isaan dhiyeessitu godhattu jaalaa إنها قربة لهم jee. Akkasani onni Rabbiin nama dhiyeessu إلا ليقربونا إلى الله hin jettu yaa'i. Nama Rabbi namaan Haaliqatti dhiyaatan jedhanii takka dhageesse. Sadarkaa olaanaa keessatti kan nama dhiyeessu waan waajiba ta'e, waan fardii ta'e, itti aanee hoo ka sunnaati kanaan nama dhiyeessare. Haaya, namni nama dhiyeessu bar Haaliqatti waan inni itti إلا ليقربونا إلى الله زلفى ja'a. Manni suni jechuun kijibuu jechuudha, kaffaarii akka ta'an lafa kaaya gaa'e. والله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. Dubbiin tun akkatti naftu guyyaa qiyaama dhiyeessitin dubbii tana lafa keessisaa. Xiqqaa ammas kanarratti. رواه البخاري. Bukaaritu hadiisa kana odeesse jechuudha. سؤال. Hadiisni kun xiqqishoo gaarii keessatti maqaalatu jira jechuudhaan ka Bukaartichaa kana yaa'in itti kaa'eeti jira. Yaa itti kaatee san bal'inaan eega laalle boodan, rakkoo san jechuudha murtii keenya irratti eega qorannee to'anne boodan, kanaafu jechuudha منكر الحديث jechuudhaan kan tuqame ta'uu garree jirra. Kanumaafu hadiisichi kun daandicha tokko kana bichaan hin dhufin waan ta'eef jecha, Bukaarillee wanti fiduuf kanaafi daandiiwwan adda addaatiin wal caafamee akka dhufe ta'u. Kana malellee gamuma Qur'aanattuu deebisee reefun tana suuraa Tawbaa keessatti kaasee akkan ani dubbadhu ta'uutu jira jechuudha. Kanaaf wanti Rabbitti nama dhiyeessuun wantoota fardirra sadarkaa ol'aanatti hin jiru itti aanee wantoota sunnaa ta'e je'eetin laala bifa kanaan akkatti murteessina jechuudha.